Hundi keessan tap tapii godhaa guys hin adamna. Ishi yooni ani jechuudha. Kuftu miti kan na gaafatu. Ayine anaan na gaafadhu ayine. Ishi soolaan ta'iti akkaataa footoo durii footoo istaayilii shan nutti agarsiisi footoo durii istaayilii shan. Badas adabbiin tokkodha ishii hoola. Akkoo adabbii tokkoffaadha istaayilii shan nutti agarsiisi. Tokko waan tokkodha. Suura tokkon si argisiisa waan si argisiises. Dhaga'amu sagaleen kee. Lammaffaa fidi adabbii lammaffaa natti. Ishi tap tap godha shor mana kooti. Adabbiin lammaffaa immoo maal na gabaadha? Amma akkoo poointii keenyaaf gaafa wanta Qoy na guddaa gaafadhe ani yoomii. An gaaffii gaafachuun beeku guys. Maal barreessita abbee? Maaf hin dhunga ture hawwii kun gaaffiidha durba dhungattee beektaa? Gaaffii maaliiti kun durba meeqan balleessine? Yooni. Yooni. Yooni as jedhi Yaa as jedhi. Soolaan eeksii kee duriitiif bilbili. Maali miti siin kuni. Nee siin ergaa na si erguu. Qo'aa na dhaggeeffadhu argaan kee cabbuti. Viidiyoocha argitee jechuudha. Qo'aa dhaggeeffadhu. Dhaggeeffachaa Jaartii kee jaartii kee bilbiltee wayi miira maaliis itti dhaga'ame jaartii keetii bilbilte. Ittan himeenoo. Gaaffiidha. Maaltu natti dhaga'ame beektaa? Aannan ayine natti nimtu miti. Adabbii Eeksii sadaffaa. kee eeksii kee fireendii kee seduu jaallata dhiiste Maaltu natti bilbili. dhaga'ame beektaa? Beenoo eeksii eeksii hin qabu ani. Namtittiin Bilbili. nu qaba. Namtittiin qoy miitiin godha warattii kana. Hin qabu. Namtittiin nu boonsitee nu kabachiistee hin jedheeni. Laakki Mataa. sirna siraatuma wanta sitti dhaga'ame waan dhugaa dubbadhu. Dhugaa waaqaa natti dhaga'ame gammachuutu natti dhaga'ame waa'ee. Garuu kaleessa gaafa dhuftee laabii galte viidiyoo baatee jirtu garuu jechuudha akka wayii taate. Eeyotu ishee immoo. Haati malee. Maala maalaa sa'u. An si hubadheera si hubadheera abbaa ishees bareera. Adabbii na wala dabdanii aannani. Finnee nuun adabbii. Wala dabdanii fittame. Ee atitti fufi. Ishoo taap taap Guys godha dhugaa gaafii. waaqa poointii masa guddaadhaan taphannee adabbii masa sirrii wala dabna adabbii akkasii hin danda'an. Amma sammuu koo keessa wanti dhufu waan sharrii meeqa. Garuu poointii naa Maaf sharrii duwwaa yaadati maa sammuun kee maaf sharrii Hin duwwaa yaadati. danda'an gaaffii minaamni hin danda'u. Ishee eeksii keessatti Sharrii yoomaatti dandeessa? Sharrii akkamitti dandeessa? 300 keenyaan Geemii gaafii irrattis akka durii wala dabnu san danda'an. Namni 150 jirtan tap tapiidhaan 300tu galle kun gaafannaa. Hin gaafannaan gaaffii barbaanne dafaa filaa ishee kanatti Kabbadee duwwaa. Fuula koo kabbadee tumaa miti Ishi soolaan kuu jechuudha. maal taatee naa softu. tumaa tumaa fuula Haasaan koo. jira kabbee. Dafaa kaashoo. Hin adamna. Guys dhugaatti. Warri mana soolee jirtanis tap tapii godhaa. Soolee warra mana kee jiran itti himi. Dur dhume. Kana booda Soolaan dhibba yeroo sadii jalqabaatiif gashuu. Hin gala ture. yeroo jalqabaatii fi fireendii kee xabbastee gaafa qaxarteenii Maal goote? Isaaniif noormaaliidha bakka gaaffii nuun gaggaafannu ani. An gaaffii akkasii hin beeku si jammar dhugaa rabbii an masirrii soo tapha sabnaan hin beekamu. Koo maal goote soolee gaafa sana? Gaafa kam? Gaafa ishee jalqabaa agarte sana. Geemtee. Ana ishee kam akka taate yaadu. Baltazaar Oromooti mati. Baltiyyee Oromooti ati koo. Namtittii manuu taate si qabna akka sabaatti. Amma irraatti durba meeqa dhungatteetta soolan? Boo dhuman qaban isiin jennee inni amma. Natti Dhibba afaan isaa irraa dhugu. 477 ta'ani. Taaksii dhiisi gaa. Maaloo dhalli kuni. Haadha. Gochaa waliin taatu. Tambaa tambaa gochaa waliin taatu. Maalan godhare durba meeqa dhungatteetta? Gaa Yeroo Mana koo kottu laal mee koomentii. Akkanatti asii ol daraddara malee qophii godhate kakaate ta'e hin beekon. Ihe miyuutiin gootuu ree. Waan salphaadhaan bareeddu kun miyuut. Maaliif irra jettaree aannan? Natti girrite. Istaayilii isaaniidhaan soorettii yoonii gaafa namni arrabsuun rrrradhu re'ee. Hin gallee fi ishee kanaaf yooni fayyuma istaayilii isaanii. Naagaleera boo. Naagaleera. Siin hin jenne ani ishee kanan jechaara. Dammaana soodhaan jedha. Faaraadha dafee waan galuuf waan wantoota kaan duwwaa galaaf bilbilaa duwwaa galaaf. Gaafa namni sin arrabsu rrrattu. Gaafa bilbilaa duwwaa galaaf. Irra si'a godhu Waaqa naa galeera. Naa galeera naa kaa isuma nama jala zimmadhanii mayyaanii jiranii. Maalni kana kana dhiyaatu. Viidiyoon argine ati viidiyoo gagadhiifame. Argeera jalqabayyuu kan keenya argine. Taaptaabiin gootanii. Na taadama. Akkoo gartoon ikkoo ammas ikkoo aannan arrabsinaan jettee malee ikkoo zimmatti hin jedhu. Maal ta'a mashaarkiin inni laayif goolii kun haa kenname tun ijoollee kana mataan dhaabee dabbii mata duriitti tu deema. Maaliif mataan dhaabda? Adabbii masa xabuma sirrii yaadalaan xabuma sirrii wal adabanii minaamu. Hin jiru Dhugaa miira tiiktookiin keessa akka gallee wal adabaa turre beekni. Tiiktookiin akka haaraatti deebi'aa banamuudha. Isa miti. Dhuguma dhugaa waaqa. Bayyesus sabni durii mana. Maaloodhaan kassaranii tari'ayi. An dhugaa tokko tokkoon barreessee fi gaafadhaan giiftaru tokko. Ani Gaafa bilbiliif. ani Seexanaa dhakkeen xixinnaa ta'e amma immoo bilbiltaas jedhu. Maalees akkasuma naan jedhan. Anatii fi aannaniin VTC tokko tokko hin binneemu. Warri mana kompiitarii. Ara biitsii moo? Amariidha bare. Aba. Maaloo dhaabansa. Sareen gadduu siin jettee nutti baala. Eenyu haadha? Niitittii manatti ta'aa jirta. Ishee ciistee naannoo. Kuni malaaxaa wayi. Jaritti. No, tonkolii Yooniin argitu sirreeffattee dhufte. Aanchi niitittiin yooniitiin sirreessite dhugaa rabbi rifeensa ishee areeda ishee mummurtee dhufte hin argitu. Sagoodaa. Sagoodaas murtee moo? Maarree. Ergii fi kasheef. Mana rifeensaa keessa oole sila. Dammoon agartee itti maal godhan itti miti. Dhugaa jedhe achi taa'ee liivii galee. Maarree. Manni rifeensaa isaa akka itti xaafu. Liivii dhaasayyuu. Anta liiviin jedhi laayivii jedhi ishii. Hin galee. Isayyuu moo? Dubbita. Gana Achi booddee. Hin dubbadhu gaasa kaan immoo ayineedhaaf ergameera. Maaltu na ergame haadha qabe anchi afaan maqaadhaan balleessin gadhee. Kaleessa na argite original isaan si ergan immoo qoy. Ani immoo soolaniin arga. Yooniin kana natti argedhe yoo ila soolantu ammucaa kana. Dhugaa waaqayyoo siin erga. Isa sirrii isaa qulqulluu. Dhugaa waaqayyoo. Yooniin isa ciccite sana si erge suura kaase. Ani immoo mucaan kun soolee kana na ergadheen share sii godha. Share godhi maal na dhibeenaan. Taa'eera. Ani immoo fuudheen tiiktookii irratti ayinee fi yooniin kana walii ergan jedheen tiiktookii irratti ishee Maaliif kana waliin ergatta? Yooniin ayinetti kana erge jettee post Post goota gochuu hin malee. danda'amu soolee. Ani immoo post si godha yoo si soolan. Warning isti laata soolan. Warning isti laata soolee. Baala gochi. Ayine namticha jechuudha. Isaan of waraabe sanan si ergan dhugaa rabbii qulqulluu isaa. Maaloodha. Yesuus isa ergitee fi moo yooni? Ganaan ergaafi original isaan ergaaf. No, ጓደኛማ Maal goy maal goy jettee isheef ergita isa. Maaliif beekaanuma si erga jedhu naa gaafa. Kaleessa koppii isaa na ergite isheen. Ay, dammaa waliin. No, maaloodha. ajjeestan sin lamaan dhugaa Waaqayyo. Waan akkasii walii ergitu moo? Solaan dhaggeeffadhu. Numan si Maaliif na ergite? Naannoo koo si erguwan. Bannaatish bareedduu koo dhugaa si ergaanis. Maali? Isheen maal hojii ergee yoo niin ati immoo ati miqqanyaa ishii. Dirqamaa dirqamaa kan kee. Yooni soole isheen siingiliidha kanaaf mana koo diiguun barbaada. Maanni maalidha wantichi Ankees hammeenya qaba? gaafuma si bira ga'e amalee ammatti ganaa. Moo hammeenya qaba moo wantichi hammeenya qaba tanaaf biratti na erginaan siingilii maali taanani qaba afaan kee. Nara baakki singiliidha. አይደለም በደሲ Kakattaa. Hiikkaanoo gaafati babbareeddu malee gaafa isheen xinnoo fuulli ishee dimmismisu natti hin toltu na jedhee dhufee mana keenyatti. Gadheen kun maaloo danda'anaaf si jammaroo maa koyyuu miti. Duumessee fakkaattee jedhe dhufee. Duumessee kana kana baga dhiise beeka'een kana dhiise jee anchi isheen Nama damaqqee guyyaa nama tokko damaqqee daalachuudha. barbaada jedhe. Gaas saabii godhame. Maarreen Gaddaa Uf, gore. viidiyoo boodidde. Deef na arrabsuun kee sirriidha garuu dura nama ta'e nama ta'e akka Anas namaatti na arrabsaa suura olee illee godhadhuu fooloo meeqa qabbeettaa dhaltuu suura. ilma dhaltuun ashitee dhaltuun guddi. 23 inuma na arrabsee namni utitti qadaade. Bakka isuma dhaanis. Gimaataan Isin mirga namaan eddanii jechuudha. Isin mirga namaan eddan waaqi. Balaqqamee dadhabee sokke. Hin dubbisnee malee. Akkan dubbisu barbaada ture. Hin dubbisne. Hin tuffattanii. Inni kun nagaadhaa garuu ati nagaadhaa garuu obboleessa koo maal nu dhaqi ilaalame mana qorichaa deemi. Ayyooni. Malee nagaadha kaayyoon ishaa. Ishee si dhukkubaa deemi ilaalame. Dhugaa. Hundee hundee deemi. Isayyuu waan inni jedhee barreessu qoshaashittiin kun. Haqaa viidiyoo poostii godha ilaalame gaa'is maaloodha isinii maaliif viidiyoo kun haaluu dhiistanii. Ani poostii godhee Afaan irraanfadhe keetti waan. saree haqsiisu. Meeqa ta'e ilaalita. Si faraa si canqan maal tanaffisa. Aannaneen inni ilaaltu yooni mucichi Maanni mucaasa kam yooni soole. isa nama arrabsu cittaa'ichatu aannaneen inni ilaaltu komentii barreesseen dadhabee jira. Miyuutiin itti godheem. White House. Isuma kanadha baay'isee. Isuma kanadha dhufeen arge mana keeti. Miyuutii ta'eera mana kooti. Guys. Maanni hin callistanu. Bayyeesus tun. Dachaa fi sirkeessaa kan na baasumni kee gargaaree addanaan nagahee har'ammoo sinnarraa si baaree adaraa Jiraadhaan nangatiin jiraadhaan naniisiin waaqa koo danda'ee na deemuu kophaa koo asmiitiin biyyi koo fagoodha. Na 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 na. Na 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 Soole. na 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 na. Faarfannaa kana jechuudha. Asmiitii biyyi koo fagoodhaas jedhu qallii isatti hojjetame beektaa isatti na fiiga afaanni koo naqamtee gajjeellaan baakkoodhaas jedhu afaanni koo isatti na fiiga faarfannicha irraanfadhee. Jamaa banaa. Suuraan qabdanii si nama si pushu si ni godhu. Du'aa kaasaa gooftaan jaalalaa hundarra caalaa. Eh? Gaas, yaabboo yoo dhiyaate deebii. Naanni sun. Kanaaf nuti immoo ibsuu hin dandeenye. Ishi Achi haasota taanaan mana kee cufa uti waaddenyaa kee faana haasa'i achi. Eh. Ati. Malaaxaa. Yesuus. Asan jira. Mala. Kottu hundaa anaaf solan guruppii tokko ta'uu qabna turre. Maal irratti? Aha, aannan eegje. Respect. Yoo na kophaa Gaarii anaaf soolee wajjin taana qoy. Bakka dhaqaa wajjin. Hin duune biyya bade. Ayyooni mana abbaa ta'u. Hin bade biyya bade. Cancel godhi. Cancel godhi. Hin godhu. Godhi. Hin godhu Walii ayyooni ergitu si walii ergitu waan ta'eef achumatti walii erga. Lakki haadha koo anumaan sitti erga anumaan sitti erga guutuu isaa sitti erga. Walii ergitu si lama. Dhaqaa. Cancel Dhibba godhi. Faransaan ergaaf dhibba Faransaan ergaa fi taa'aa bulti maaltu sin. Maaliif maaliif Walii ergaa. Nun gashu. Aannan nagattee deemta aannanee koo dhiisi lakkii wajjin Isa maxxanaa. waannaa isaan si ergaa ayine. Joonii Joonii ija jaama. Aannan Iji kee lakkii argee dhiisan barreessita ammati. Cittooftitti. Aannan lakkii dhiisi. Maaltu jira? Maanni soole. Ah, yooni kottati rakkinaan qabu kottati yoonii koo. Ee decline godhee. Ana godhe ture yoonii kottu na. Hin dhuftuu gaafa akkasii godhe si gotetu faara. Wayi nan ergaati immoo aannan ergi. Kottu yoonii wajjin. Maali yooni soolanii wajjin ergaa. Ishi dhiisaa aannan ergaati dhiisaa bakka yooni dhiisi. Yooni Ana dhiisi. miti. Ana miti. Ee dharee. Ee dharee. Ana miti kan ergaa jiru. Ishi. Uff. Nagaafni mitichi. Ana miti maaltu. Sirriidha maal taatanii sirriidha. Qabaddaa. Sirrii miti soolaniif yooniidha. Manaaf sii taphanna. Waa kana miti. An ta'an jira. Yooni kottati giiftara qabna maal ta'e ibdaa yooni hin erginsitu ergaara. Hin beeksisa Jaalladha bakka. buchoo godhi gaa. Buchoo fa'a egaa gadhee maaliif hin jedha. Nuftee tun jaalladha jala galtee teessaa. Dakkaan irra keessan jira mana kooti. Haa qinna jala ta'a. Bakka. Lakkasti dhuftee laa gad. Lakkasti dhuftee darbite. Hin teessi. Guys, taabii godhaa shoor mana kooti. Guys kan koos tap tap. Mana keetti yooniitti sirra jira moo situ yoonii irra jira ayine? Namni tokko mute irra jirta soolan. Mute irra jirta. Akkamitti dhageesse? Agarsiisu. Silkii isa kanarraa akkas miti. Silkii isa kanarraa garuu kiriskiroosii jira. Anaaf yoonii irra keessarraa sin lamaan jala jiru. Thank you. Asitti garuu laa asitti garuu soole laa. Gammachuu Ani irra keessa jaarsa jira. hudduu maali ammati umurii kee kanaan tiiktookii fayyadamta gammachuu. Guys guys tap tap godhaa shii tap tap godhaa. Isa hojjedhi jettee diddii isa maal? Aannanii fi soolan gaasa wal jana janan akka isaan wal tolan beekaa misikiriin. Siluma akkas taphachuun irra ture. Sargii Anaaf yoon danda'e waliin janajjanu malee wantichoo soolanii fi aannaniin baay'ee wal jala. Naannoo kokootti mee adda kee keessa si dhungadha. Dammulee. Abbaa manaan kunne qabu. Dammuu. Haadha kee godhu siiteera adda si teessa. Ani irra keessan jira mana kootu nyaatee. Soole soole kaleessaa kee jechuudha. Qoyga dhaggeeffadhu. Kaleessaa kee bakka si teesse kun siiteeraa jedhani beektaa zimmadhee yooni. Waan isaan walii erganis hin beeku keessaan teelegiraamiin haasa'anii haasa'anii as dhudhumaa dhaqu. Dammulee inni gaafa mana soolanii sun akkami? Bareedaadha. Kottu soole as ba'i. Hin barsiifateera. Dhaggaa. Hin barsiifateera. Guys guys. Maalli kuni mana sifamaa ture guys. Sargii mana Anniversary isaanii kabajaa. Anniversary guys Nama maayimii fiddee nutti agarsiisin intala. Guys flower tokko. Anniversary wanti isaanii dhaannani. Guys flower tokko. Guys flower tokko. Flower tokko guys. Yooni kadhadhu flower wal jala jansiisna ijoollee. Flower flower tokko baas. Ililii takka guys. Abaaboo tokko nuu kennaa. Ililii takka lama qabu. Abaaboo. Yes! Abaaboo tokko nuu kennu. Maqaanii jechuudhaan baay'ee manatti tole bakka kun baay'ee akka leenca qabsiifametti Abaaboo tokko darbadhaa namni tokko hin qabu abaaboo tokko. Waaqayyoodha. Gaasaan wal jana janan akka isaanitti namatti tolan beeyyesus. Amma seeraan taphanna laa guys dhugaa rabbi. Abaaboo tokko nuu laattanii. Double guys double. Maashaallah maashaallah beeyyesus. Maashaallah rabbi isaa guys. Maqaa Yesuus. Beeyyesus ይሄንን life goal kana Sana laaltanii laaltanii fufurdattanii siin yooni. Maal? Yoon isin manatti mute godhin. Mute irra taasifala. Mute irra jirta brother. Guys, double nu bana wayyoon dhume wayyoo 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 double. Bishaan keessa. Ilaa adabbiin 600 isin taala. Adabbiin 600 isin taala. Mucaa waan hin taane ilaalchisee ilaalchisee intalli ribni na dide jetti. Thank you so much. Dhugaa. Thank you so much. Galatoom. Thank you boss. Yooni Harka adabbiif dhiqeen dhufa. ilaa Sii ta'ee jee. yooni ta'a yooni ta'a qoyaa yooni. Seettu kun sii ta'eera jee. Ala bakakkaan sirraa bu'u. Sorry annani adabbiin 300 ol himni. Dhugaa waaqayyootti walii galtee. Kuma kuma dhiiraaf durbatu wal jala darbe taanaan 1000 adabbii. Arbakkus. Sira 300 hin jenne soolan. Dhiiraaf dhiiraaf durbaaf durba ta'e. 300 hin jenne. Kuma aannaneeti wassana moo anatu wassana malee? No. Habibu asirra. Guys. Ayine ayine sii ta'ee. Moonji gadhee wayiidhaa zimmadii nyaadhamma. Wal janajjanuu qophaa'aa. Obbo nyaata callisii nyaadhatti. Addisii nyaadhu. Naaseeni. Obbo nyaata nyaadhatti callisii. Mucaan sitti ergee hirriba kee sirraa balleessa baala kee. Waan natti argan qabu dhiisatu immoo maanni dhugaas fakkaate guys. Dhuguma seebi. Ay, adabbii ilaaluuf qophaa'a. Obbo dhuguma seebi. Iftuu kokkolfee. Eshi. Jana jana wal jana jana utuu gameiin jalqabin. Adabbii kan lammaffaa. Yoon itti dabaliif. Waan inni adabbii lammaffaan 1000 gala. Ani ko akkasiin kana jettan ko sila bareera. 300 ol hin jennee soolan. Yoon wal jana janaa ishi kanatti kaasee 1000 ta'u. Dhukubaannaan. Maanni maanni. Ani tidaarii ishee diiguu fi karoora qabda miti. Maanni maalli kunoo taphadha. Ishi ko. Ishi jijjiirri. Gaaffii soolaniin gaafachuu barbaadan barreessaa commentii. Gara laafettiidha. Ishi jijjiirri. Maaliif anuun jana jana addaadhis? Jana jantu. Yoo ani maaloodha yoo nyaadhaa dhokko dhugaa waaqayyoo. Oi oi. Gaaffii soolaniin gaafachuu barbaadan barreessaa commentii irratti. Guys, tap tap godhaa. Mata fiqir tap tap godhaa. Maal nyaattu isiniif? Nyaannan jedhamu. Nyaanna. Aannan ashi ka'ee footoo style ishee nutti agarsiisi kolfa du'uun barbaada bakka kolfuun barbaada. Bakka style shan kaa'ime shoo. Style durii. Adabbii biraatti maa'anii ka'uu hin danda'u maaliiti waaman istaayee adabamu. Okay. Filterii jijjiiraa ati kan durbaarra godhi. Sagalee ishee kan qalloora goota isa lammaffaarra jiru. Ishee sagalittii dhaan haasofna soole kottu qayyara. Sagalittii awwal janajjanaa. Maali bol baannee sin jinjanaa duute ta'e ibboo. Dhugaa waaqa sagalittii awwal If janajjanaa. bakka wal jinjanaa ምናምን dhiisi. Ishee kana namni Ishee namni Eh ashaangulliititti ammaa bareeda by the way. Yooni. Ma isoole sagaleedha. Inni dhiis bakka filterii godhateera sagalee sijjammar filterii warri dhiiraa. Guys, sagaleen kun bareessa. Soolan sagalee jijjiiru. Haasaa qaba. Tap tapii godhaan mana gooti guys. Soolan maal nyaattaa? Tap tapii godhan mana gooti. Daabboon jedhamu qiixxaa. Qixxaa Daabboon nyaattaa? baalagee. Eeyyota akkasii. Double Maaliif maal maal maqaa isaa jijjiirraa ree kaan immoo daabboo? Kuma kana jiru. Ayine ila ayine. Dartiin mana Ayina. isaa bitatan waan meeqatti jijjiirtu. Guys, sabni. Namni kun hin jirtu. An gaafa dabbari maaf seeraan adabaan jiru sababii. Seenaa seenaan lubbuu kan jedhamtu tokko sin jaalladha soolaneetti. Ani irree saree koonoo jedhiin. Goshi lammii waaqayyoo si haa eebbisu. Asii galatoon. Thank you. Maalni yoo sola inni kun immoo? Thank you. Solaan maal kun? Solaan giiftari mana keessa Double lammii thank you galatoomii. Thank you galatoomii. Ish. Oh, Wineko, thank you so much galatoomaa dhugaa rabbi. Waaw soolee ilaala soolee wanta inni fakkaatu. Maqaan Bareedu. Maqaan Sooli qadiimda akkas ta'e. warra arabaa fakkaata bayyesuus sim. Ee dhugaa rabbi. Aannanii kanarraa na qabaa jira. Deemi barreessiifi keessaa. Bitaadhaan nyaattaa peepsii lakkisnitti bitaa godhee agarsiisaara malee mirgaadhaan nyaatama inni bitaan. Dhuguma peepsisiin jedhu moo ofuma peepsiitti guuttatta? Dhugaawaa qaamaanni afuuftu kottu gadi dubbisi. Peepsiidhaan. Jettee ni beektaa taane. Ko Jedhee ni beeka. uffama immoo sirriitti Peepsiin ni bareedee. dhugamta jechuudha. Min si dhuga abbaan barbaade banee si dhuga beekte. Tolan seenaa isheen jedhan du'aarti sii du'aarti dhugaa waaqayyo. Kottu na barreessanaaf seenaa Kottu mee kottu dhugaa seenu kona waaqaa bira qabu. jedhiin. Seenaa eenyu jee yooni? Seenaa lubbuu moo maalidha? Gaggabuu fetti. Kun as jirtini bucheen kun saree komaa jette. Fuudhiin bakka Bareeddu banna. koo. Fiqirii si qabeedhe. Inde. Hoolooyyuu isheef deebiseera anoo. Inni mana koo keessa deemaa jirtu. Seenu. Maa saasuu warri yoonii biraa sagalee keessan baasaa maqaa yesuusiin. Qileetti gadi baqe. Yooni maal nyaachaa jirta Steve Dime? Baruu barbaadde haadha Aanee baruu barbaadde ne baru jala. Yoo ni barsiisin. Yooni Barsiis. warra as biraan baruu barbaade maaliif miqqeenyaa taasisa yoo na barsiiste hoo? Hin bartu. Dhugaa barsiisin yooni. Beettiin Yooni. Dhugaani. faana naasofti. Obsaadha. Obsaa ijoollee beektu. Mucaa biyya mucaa biyya koo fakkaata. Laalaa obsaan inni wallaalee jiru. No dambidoolloodha jechuu koodhaam. Nama ture Baltasaar Dambidoollooti jechaa oole. Nama turre Baltasaar Dambidoollooti obsaan nuun jedhanii bakka mirkaneessine. No an lafatti hin beekuun obsaa by the way. Lafarratti hin beektu silas. Dhugaa waaqaa takka lafatti argeen hin beeku. Siree irratti beekti. Guys, garmalee kosii Saamta yooni maalidha tirfinaa seen. Dhugaa yesuusan takka abaan dambidoollotti argeen hin beeku garuu dambidoolloodha. Mucicha feesbuukii irratti hin beekaani tiiktookii irratti hin beekan. Wallis hin barsiifne rakkoo hin qabu.